الحمد لله رب العالمين. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Itti fufa seenaa khulafaa afreenii jechuudha. Abu Bakrii fi Umarii fi Usmaanii fi Aliyyi, seenaa isaanii. Har'a kan qaraanu akhbaaru riddaa, gaafa mootummaa Abu Bakrii keessatti oduu nagarree amantii irraa deemuudhaa, oduu amantii irraa deemuudhaa san dubbanna insha Allah, san itti qaraan. Muni al-Islaam, ni mokkorame islaamummaan, islaamummaan ni mokkoramte. Ba'ada wafaati Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam, eega ergamaan Rabbii du'ee booda, nagaa fi rahman Rabbi irratti haa jiraatu, ni mokkoramteeya. Bimusiibatin uzmaa, balaa guddoodhaan mokkoramteeya, musiibaa hangana hin ja'amneen mokkoramte. Law lam tatadaarakuhu hikmatu Abu Bakrin, osoo nagarree dhaqabuu baatte, ogummaan Abu Bakrii dhaqabuu baatte, la dacifa diinu, silaa amantiin laaffatteeya, amantiin silaa laaffatteeya. Watashattata shamlul muslimiina, silaani faca'aya, tokkummaan muslimaa silaani faca'aya. فإن العرب، عربني ما لبثت وان تري بعد أن علمت بموت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii du'ee eega beeyte booda waan turre, Arabni ergamaan Rabbii du'ee eega beeyte booda waan turre, hattaa irtaddat, hanga amantii irraa if duuba deebitutti. Musiibaan guddoon kana. Arabni nabiyyiin du'ee beeynaan akkuma jiranitti islaamummaa irraa deebi'aniya. ولم يبق أحد، namni tokko nafne، متمسكا بدينه، diin isaa qabatee namni tokko nafne, tokko nafne، منهم، arabarraa، إلا قريشا بمكة، qureeshii Makka jirtu malee, qureeshii Makka jirtu malee، وثقيفا، gosa Saqiif jedhamtu، بطائف، Xaa'if jirtu malee, gosa Saqiif jedhamtu ta Xaa'if jirtu malee, fi وقليلا من غيرهم، fi nama hanga xiqqaa tokko warra isaan kanan ta'in qofaatu amantii irratti hafeya, namayyuu amantii ni dhiiseeya. وكان الناس، namni ni ta'e، في ذلك، amantiirraa if duuba deebuu kana keessatti، على قسمين، nagarree harka lama ta'aniya, bakka lama adda qoodaman. فمنهم، gariin isaanii، تارك للدين، diin kalakkise gariin isaanii، بالمرة، taruma takkatti diin gallakkisanii gariin isaanii wagguma takka gallakkisan. وهم، isaan warri diin guutuma gallakkise, nabiyyiin du'e jennaan gallakkise، هم بنو Xay'ii, warra Xay'ii, ilmaan Xay'ii fi وأسد، lammii Asad jedhamtuun fi ومن تبعهم، warra isaan kana jala deemu، من غطفان، Ghaxfaan irraa kan ta'an isaan kanaaya, warri amantii yogguu takka gallakkise. الذين، warreen، اتبعوا، ni deeman، Xuleyxata, Xuleyxaa jala deeman, Xuleyxaa ibnu Khuwaylid Asadiyyi, Xuleyxaa ibnu Asad kana jala deeman. Xuleyxaa jecha jedhaniin. Xuleyxaan kuni nabiyyiif hin ja'a. Nabiyyiin duunaan, Abubakri bakka duunaan, amantiirraa deebi'eetuma, amantiirraa if duuba deebi'eeti, bakka Muhammad anaaf bakka bu'eeti na qabadhaaya je'anii, lammiin Asad ja'amtuu fi warri Gixfaanii fi Banuu Xeeyi kun namticha kana jala deeman. Xuleyxi kana deema, kana jala deeman. Xuleyxi kun dur islaamaa bara islaam. Nabi Muhammad duunaan amantiirraa deebi'e. Amantiirraa deebi'eeti ani rasuula fin jee, nabiyyiin ana jee, akkasii gosa tanaan achi bahe. Inninis gosa sadeen tan, Asadii fi Gixfaanii fi banii warra Xeeyi kana, warra kana fudhatee. An nabiyyiidha jee achi bahe. Wa Banuu Haniifaa, lammiin Banii Haniifaa jaamtus amantii irraa deebite. Allaziina isaannan ittaba'u, jarri kunis ni deeman, Museylamaa, Museylamaa jala deeman. Museylamaanis ani nabiidha fin jedhe. Museylamaa jala deeman. Museylamaan bar kanuma osoo jiruutu nabiitti bar xalayaa barreessee bar. Osuma jiruutu kottu dachii adda qooddannaa, mootummaan ganda keenyaa guddaadha, bakka lama adda qooddannaa, min Museylamati Rasuulillaahi ilaa Muhammadi Rasuulillaahi jee xalayaatti ergee bar. Xalayaan tuni Museylamaa ergamaa Rabbiitirraa gamaa ergamaa Rabbii Muhammadittiin inni shaaraktuka fi nubuwwa, annabiyyummaa keessattiin si sharrakeetiin jira, irra booda akkasi quba qabaadhu, koottu dachiin tiyya nufuutii wal qixatti adda fudhannee akkasitti nabiyyummaa wajji qabnaa jeeni bara. Akkasin nabiin deebisaa deebiseef. Min Muhammadi Rasulillah ila Musaylamatul Kazzaab je'ee deebisaa deebisee, salaamun alaa man ittaba'a al-hudaa, ammaa ba'd fa inna al-arda lillahi yarisuhaa man yashaa'u je'ee deebisaa deebisee bara. Nabiin akkasitti Musaylamatul Kazzaab je'ee deebisaa deebisee, xalayaa deebisee jechuudha. Arragaa nabiin gizee irraa duute dachiin itti ballattee yoo qaamra maal gaafata? Ka gaafa inni jiruu annabiidhaa si sharrakeetiin jiraa nabiyyutti je'een, arra nabiin duunaan maal gaafattaa'u? Arra nabiin duunaan dachii bal'ifatee ana je. Akkasitti wa Banuu Haniifaan, warri Banuu Haniifaa kun, allaziina ittaba'uu Musaylama, warri Musaylamaa jala deemes amantiirraa deebi'e. Maaliif? Musaylamaan nabiyyiidha jedhanii amantiirraa deebi'an. Wa ahlul Yaman, warri Yamanis ahlurraa amantiirraa deebi'an. Warri Yamanis amantiirraa deebi'an. Ittaba'uu ni deeman. Aswad al-Ansi, Aswad al-Ansi jala deeman. Aswad al-Ansi, Aswad al-Ansiinis annabiyyi fin jee. Aswad al-Ansiinis osuma Nabii Muhammad jiru annabiyyi fin jee bar Yamanitti. Yamanitti deemanii fin jee. Warri Yaman Nabi Muhammad duunaanu dafaniituma jala deeman. Duraanuu Nabii fin jechu jiraami isaan jala deeman amantiirraa deebi'anii. Wakasiirun gayrahum, hedduu ammaas warra Yaman irraa hin tahinis kan biroo tis akkasitti Museyla wanni jala deeman, Aswadul Ansii jala deeman, nabiyyiin keenya isa jaanii. Waminhum, gariin isaanii, mucxilu lizakaat, warra zakaa ergeree jiraaya, zakaan diin keessa hin jiru, amma booda haa zakaan kannuun hin jirtu jaanii. Wahum, isaa warri zakaan hin agarre, haa ergaramtu, zakaan hin jirtu warri jee, ba'adu garii Banii Tamiimi, garii Banii Tamiim, warra Banii Tamiim garii isaanii, allaziina warreen yar'asuhum, mataa isaanii ta'e, mata duree isaanii ta'e, Maalik ibnu Nuwayraa, Maalik ibna Nuwayraa mataa isaanii ti'a. Jarri kunis warra zakaan hin jirtuu, arkaanni islaamaa meeqa? Afurii. Afurii. Wanni zakaa ja'an hin jirtu warra jeeyaa kunis. Wabanuu Hawaazin, warri ilmaan Hawaazinis, warri Huneyni, Bani Hawaazin isaanii fi wa gayrihim, warri birootilleen amantiirraa dachaaniya. Namni jilli kun akka jirutti amantiirraa dacheeya. Gosa takkittii Qureeshiitii fi gosa ganda Xaa'if san malee jechuudha. Akka jirutti Arabni guutuun amantiirraa deebi'e jechuudha. Muhammad du'ee duunaan da'awaan jala duuteeyaa hin ta'u, hin ta'u. Da'awaan hin duutu. Ad-da'watu abqaa min ad-daa'iya. Ad-da'watu abqaa. Da'awaan umrii qabdi. Eenyurra? Namicha deemuun sanirra isii umrii qaba. Kunuma Muhammad du'ee ilaarraan hin jirtu da'awaan. Isaan inni duunaan khalaas ja'anii, ka Yaman jirus nabii fin jee, Musaylamat al-Kazzaab duraanuu annabii fin je'u jira. Nama 40,000 olii jala deemaa bara. Nama fooyyee jala deema seete Musaylamatul Kazzaab. Akkasiiti akkasin namoo nabiyyummaadhaan achi ba'ee gosti Arabaa dilli kun xaanni tun akka jirtu amantii irraa deebite. Silaa beekee amantiin qabsoon hin kuftuu beekaa qabsaa'aa qofa malee. Gaaf tokko lola Uhud keessatti olola oofan olola tokko kaafirri kaase. Ololli san maali? Muhammad maat, Muhammad maat kayettu. Bara bakka lolaa tanatti ololaan si cabsanii bara. Ololaan si cabsan. Hogganaan waraanaa du'e geessi hin jaani rifattu ati. Hogganaan waraanaa du'ee suutuma suutaan luqqaatee lola keessaan baasu. Siyaasaa kun siyaasaa gizee wal cabsan. Ololli tokko kaa itti nama cabsan. Gaafa lola Uhud san Muhammad maat jechuun ololli takka kaate. Rabbiin waan san wallaane dafee wamaa Muhammadun illaa rasuul. Muhammad maalin birootii miti Muhammad jechuun ergamumaa yaa. Qad khalat min qablihi rusul. Ergamaa tokko kanuma akka ergamoota amma dura dabreetii yaa. Akkuma Muusaa akkuma Iisaa fa'a. Illaa maal jedhe? Qad khalat min qabli rusul afa in maat oo qutil. Yoo inni ta Rabbii itti dhuftee du'e oo qutila yoo ajjeefame harka namaatti inqalabtum ala aqaabikum amantiirraa duba deebitanii diin dhiiftanii yoo inni du'e diinni dhiifama ni dhiifama. Waman yanqalib Alaa aqibayhi falan yadurra Allaaha shay'a. Namni amantii irraa hudduu duuba deebi'ee Muhammadii du'e jee amantii dhiisu Rabbi irra rakkoon fadhuuba. Carbi haa dhaqu hallayyaa. Mataa isaa goddee malee. Hin jenne? Akkana jechuun maal jechuudha? Osoo dhugaan du'e illee diin isaanii hafaa jechuudha. Arragaa Muhammad dhugaan gizee du'e wanni Rabbiin gaafa san dhoorke san numa hin taane taate jechuudha. Wanni sodaatame san numa ta'e jechuudha. Akkasitti gaa arragaa dhiiraa jira. Dhiiraa jira Abubakri jira gaa Abubakri gaa arragaa. Wa kaana min ra'yi Abii Bakrin, yaada Abu Bakr irraa yeroo namni amantii irraa deebi'e kana amantii dhiise kana yaadni Abii Bakri wa kaana ni ta'e min ra'yi Abii Bakrin yaadni Abii Bakri ni ta'e radiyallahu an Rabbi irraa jaaratu qitaala lolu maani'a zakaat nama zakaa dhoorkateen lolu kamaa yuqaatalul murtaddiin nama hin agarre amantiirraa deebi'e akkuma loluunitti nama zakaa dhorkatees loluun yaada eenyuti kuni yaada Abubakar itteeya. Wallaahi zakaa fi salaata adda baasuun hin ta'u yaa. Je'ee nama zakaa dhorkatuu fi nama diin irraa deebi'e niin lolaan je'ee yaada kana lafa kaayyate. Li'anna ta'axiila zakaat zakaa dhorkachuun zakaa ergaruun xa'anu ala salaat salaata arrabsuudha yaa salaata arrabsuudha maaliif jennaan salaataa fi zakaa rabbiin quraana keessa adda baasee zakaa aqiimu salaata waatu zakaa fedhe tanaaf zakaa hambisuun salaata arrabsuudha. Bar alaa salaata qofaa miti alaa jamii'i manaazili diin darajaa diin cufa arrabsuudha yaa. Sadarkaa amantiidhaa akka jirutti arrabsuudha yaa zakaa hambisuun. Hin ta'u eegga amma lafaa kee Abubakri. فقال له عمر عمر نجين عمر بن الخطاب يا أبا بكر يا أبو بكر يا أبا بكر كيف تقاتل الناس أكمل نما لولت نما كميتي غرادي لولتان وقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم حال إرجما ربي جئ أمرت أن أقاتل الناس Ajajameetiin jira namaan loluu hattaa yaquulu laa ilaaha illallah hanga laa ilaaha illallah ja'anii hangasittiin ajajamee namaan loluu kaje ummata laa ilaaha illallah je maaliin loltaaniya namni islaama namni shahaadaa afaanii qaba hanga namni shahaadaa qabatuuttiin loluutti ajajame ja'a nabiyyiin. Duuba namni shahadaa afaanii qaba, nama shahadaa qabu goraadee akkamitti ol fudhattaaya? Duuba hadiisa kanan faalleessite ati Umar Abubakar, hadiisni kanan faalleessine. Faman qaala laa ilaaha illallah, namni laa ilaaha illallah jee, faqad asama minni, narraa tiifame, maalu horiin isaa narraa tiifame, wa nafsuhu, lubbuun isaa narraa tiifamte, illaa bihaqqihi, haqa isiitiin malee, haqa isiitiin malee. Wa hisaabuhu, qormaanni isaa, alallaahi, Rabbii irra je'eeti. Hadiisa kana akkam gootee namaan loltaaya? Namni laa ilaaha illaa jee dhiigni isaa tiifamaadha jaa hadiisni Muhammad. Namni laa ilaaha illaa jee dhiigni isaa tiifamaadha jaa, horiin isaa tiifamaa jaa. Duuba akkam gootaa hadiisa kana kamiin namaan loltu? Nama laa ilaaha illallaa jedhu, nama dhiiga isaa laa ilaaha illallaan tiisite, nama horii isaa laa ilaaha illallaan tiisite, akkam gootaaya jennaan, faqaala Abu Bakri, Abu Bakri ni jee, wallaahi la uqaatilan, wallaahi niin lola, akkam, man farraqa beeyna salaati wa zakaati, nama salaataa fi zakaa adda baase, wallaahi niin lolaaniya. Salaataa fi zakaan takkaa Quraana keessa adda bahee, aqiimu salaata wa aatu zakaata numan jiru. Nama lakkuu tana adda baase, nama jara lamaan kana adda baase, wallaahi niin lolaanii. Kam? Fa inna zakaata, zakaan, haqqul maal, haqa horiiti, haqa tokko ka horii irraa baasan. Wallaahi law manacuuni, wallaahi osoo na dhorkatan, iqaalan, haada na dhorkatan, kaanuu yu'adduunahaa ilaa rasuulillaahi, haadan agarree re'ee itti hidhanii, re'eetti itti sakaalanii harkisaa nabiyyii bira re'ee fidan san, haada san irraa hambisanii re'eettii bichaa miila qabanii yoo fidan, haada gaafa nabiidhaa re'eetti fidan san hambisanii re'ee mataa miila siidhaa shorreessanii yoo fidan, laqaataltuhum alaa man'ihaa, haada san na dhorkachuu irratti lolaaniya. Ayanqusu diinu ana hayyun, anaa jiruu amantiin irra ta'a? Amantiin har'a zaka baasanii boru maal baasan? Boruus waan addaa baasan jechuudha. Akkasii tanaaf ayanqusu diinu ana hayyun, osoon an jiruu, osoo qabriin Muhammad citaan baasin, arruma Muhammad du'ee zamana kiyya irratti diin irra ta'a? Wallaahi dhumeetumaan dabra akkam. Qaala Umar, Umar ni jee, fawallaahi, Rabbittiin kakadhaa, maa huwa illaa an ra'aytu, niin arkeeya, yoon arke malee hin taaneya, maa huwa illaa ra'aytu, yoon arke malee hin taane, an qad sharaha Allaahu, Rabbiin bal'isuu, sadra Abii Bakri lilqitaal, qoma Abu Bakri lolaaf bal'isuu malee wanni biroo kanaa mul'ate hin jiruudha. Kanumaan arkeeya. Fa'alimtu, niin baradhee, annahu, akka Abu Bakri haqqi, haqarra jiruun baradheeya. Taraa tana isaan isa arkatee jechuudha. Isaa tana taraa tana. Rabbiin bara abbuma fedhe waa afaan kaayaa, abbuma fedhe diin isaa nasara. Rabbiin nama fedhe itti godhata. Dur Umarii jaba jaaniimi. Dur Umarii misilaa ka amantii tanaaf dhaabbatee inni jiru harree dubbiin eenyu harkatti? Ka baroodee haadhatee baroodu eenyu ta'e marra diin tuqamu ka jiru. Abubakar godhe Rabbiin. Abubakar. Mee jeenyummaan Umar san mee isa keessan keenya irra. Bar isa keessa keessa maal taa'ee bara. Arra hikmaa tana ka harkatee, ogummaa tana ka harkatee Abubakar harkate. Rawaahu al-Bukhari, Bukhari odeesse. Fashammaranii saaqate. Ol dachaafate. Eenyu? Huccuu ol dachaafate. Anhu, Rabbi irraa jaalatu fi radiyallahu anhu, Rabbi irraa jaalatu fi huccuu saaqatee, an saa'idil jiddi, irree isaatirraa huccuu ol saaqate, jiddi jabaachuudhaaf. Jabaachuudhaaf jecha ol saaqate, ol marate, shamiza ol harka ol marate. Ghayra mubaaliin ka dantaan goone bihaadhihi al-ahwaali jisaam, balaa guddoo tana ka dantaan goone, balaa guddaa namni dilli kun amantii irraa deebi'ee nama dila kana dura dhaabbachuu hin deessaati. Ka waan kana dantaan goone itti ka'e. Ma'a qillati jeeshi, ka waraanni isaa xiqqaadha ammas. Ka waraanni isaa xiqqaadha itti ka'e. Wa kasrata aduwwihi, ka xilaanni isaa hedduudha itti lafaa ol ka'e. Waasiqan biwa'dihi, baay'ilama Rabbii haadha dhugoomsaa ta'e. Baay'ilama Rabbii haa dhugoomsaa. Subhaanahu wa ta'ala qulqullummaan tasaatii ol ta'eeti fi qawlihi, jecha isaa keessatti waan baay'ilama seene Rabbiin, in tansurullaha yansurukum, yoo diin Rabbiitii tumsitan Rabbi isinii tumsa. Wayusabbit, lafa gajjabeessu, aqdaamakum, hirpha keessan lafa gajjabeessaa. Kana amanee, ayata kana amaneetu, ayata kana dhugoomseetuma lafa arka'e jechuudha. Ayatuma kana qaba. Wanni inni itti amane maal? Ayata kana, in tansurullaha yansurukum. Akkasitti lafa wahaa nahnu, kunoo nuti arraan tana, nasuuqu laka, gama siif oofna, gama kee oofna, huruuba riddaa, lola nagarree amantiirraa deebi'uudha, lola san gama kee oofnaaya, litacrifa, akka barattuuf jecha, kayfa yanjahu al-insaan, akkami ilmi namaa tokkoon milkaawa, izaa i'tamada, hogguudha irkate, alaa rabbii, rabbii irratti hogguu irkate ilmi namaa tokko akkatti milkaa'u si barsiifnaarra. Ka nama xiqqoo takkaan deemu, ka humna xiqqoo qabu, yoo rabbi abdate, namni rabbi irkate akkatti milkaa'u kana irra barannaaya, kana si barsiifnaa jee. Wayastahilla, akkamitti laaffifata, si'aaba, waan jabduu akkamiin laaffifata, namni gidee rabbi irkate waan jabduullee akkamiin laaffifata. Waliya'lama almuslimuuna, akka barataniif islaamni kaaffatan cufti addunyaarra jiran akka barataniif, fi'ila khaliifatihim, waan bakka bu'aan isaanii dalage, bakka bu'aan amantiidhaa al-awwal, ka duraa, ka dursan ka dalage, akka islaamni addunyaarra jiru cufa barataniif yaa, akka beekaniif, mootummaan addunyaa cufti akka beekuuf yaa, mootummaan sodaataan ka amma harree yaabbachiisan, farda harkaa fuudhanii hedduu beeki, ka harree yaabbachiisan, farda harkaa fuudhanii, farda Muhammad irra kaayisan harkaa fuudhanii harree yaabbachiisan. Meeqa areeda irraa hadan, areeda irraa hadan, meeqa kofoo irraa baasanii, zinnaa irraa baasanii gogoraatti kaayan faranjiin. Kuni haa dhaga'uu seenaa Abubakri, haa qara'uu seenaa Abubakri, waan Abubakri dalage haa qara'uu, haa baratuu yaa, haa baratu. Indamaa kaana almuslimuun, gaafa islaamni, kalganamil, akka re'ee, fi laylatil mumxiraa, re'ee halkan itti roobe fakkaatu, islaamni re'ee halkan dukkana keessa itti roobe, liqillatihim, xiqqeenya isaaniitiif re'ee itti roobe fakkaatu islaamni. Re'een gizee itti roobe maal? Re'een duraanuu re'eedhaan ija naman guutuun gizee itti roobe kam? Kana itti gidaara tokko jala zaraaraa namaa jala akka teessan, gaafa islaamni re'ee itti roobe fakkaatu san. Kalganami fi laylatil mumxira, akka re'ee halkan roobaa fakkaatan, liqillatiin, xiqqeenya isaaniitiif, wa kasrata aduwwihim, heddumina adawwii isaaniitiif re'ee halkan itti roobdee fakkaatan, wa izlaamil jawwi, kaa qilleensi itti dukkanaa'u, qilleensi itti dukkanaa'u, bifaqdi nabiyyihim, nabiyyii isaanii dhabuudhaan, Nabi Muhammad dhabuudhaan qilleensi itti dukkanaa'e. Zamana san keessatti akka islaama itti ol qabe Abubakar. Wallaahi hin dhiisu jee akka itti ol qabe haa baratanii, addunyaan haa dhageessuu jaa bar abbaan kitaabaa. Addunyaan haa dhageessuu jaa, akkamitti jedhise, haa dhagayanii jarri areeda irraa hatanii wanni itti kaayan kun haa dhagayan. Khabaru Absii wa Zabyaan. Oduu lammii Absi jedhamtuu fi Wazabyaan, lammii Zabyaan jedhamtu, oduu isaanii. Aqaama Abu Bakriin, ni dhaabe Abu Bakri, jeysha Usaama, waraana Usaamaadhaan dhaabe. Fa'aajalatuhu, isa jarjarsite. Abu Bakri kana ni jarjarsite. Wanni dafee waraana Usaamaa kana dhaabeef ni jarjarsite. Yaa Absi, lammiin Absi jedhama. Wa Zawbaani, Zawbaan jedhamtu isa jarjarsee. Yaa wa manaaziluhum, qubsumti isaanii lammii lamaan tana, gosa lamaan tana, qubsumti isaanii binajdin, baddaa ganda Najdi jaaniin, Najdii bakka jaanii kuna Makka gama baddaasaniya. Gosti lamaan tun achi galti. Mimmaa yalii Waadil Quraa, yaa Waadil Quratti bakka dhihaatu, Waadil Quraa Hijirii Samuud, Hijirii Samuud jaanii Waadil Quraa jira, achi dhihaataa gandi isaanii Najdi kun. Wajabali Xay'in, gaara Xay'i, lammii Xay'i jedhamtu gaara isaanii achi dhihaatan. Fanazala ba'aduhum, ni qubate, gariin isaanii ni qubate, bi Abraq, bakka Abraq jedhan qubate. Wanazala aakharuuna, ni qubate gariin kaan immoo, bizii Qissaa, bakka Qissaa jedhamu achi qubate. Mawdi'aani, iddoo lama, shimaalil Madiinaa, Madiinaa gama bitaa, iddoon lamaanuu Madiinaa gama bitaati. Garbiyyi, kibba, jihati Najdin, moggaa nagarree Najdi, baddaa Najdi jedhaniin moggaa kana qubatanii jira lammiin tun. Wajtama'a ma'ahum, isaanii hojii walitti qabame, jamaa'atu, lammii lamaan tanaa hojii walitti qabame, jamaa'atun, tuutni takka, min Banii Asadi, Banii Asad jedhamtu, lammii tanaa hojii walitti qabaman. Wamin waman intasaba ilayhim, ammallee warri Asad kanatti gosa gale, warra Asad kanatti irkatee jiraatu, min Kanaanaa, lammii Kanaanaa kanaatutu jara kanaa wajji wali guuzatee wali qabameeya. Heddumina isaanii gartee. Waqad ba'asuu, ni ergan jarri dilli kun, lammiin lamaan sanii fi Asadii fi warri Asad jala deemu kan Kindaan kunis walitti akka ta'anii xalayaa ergan. Wafdan, tuuta takka ergan, tuuta li Abi Bakrin, Abu Bakritti ergan. Yaxlubuuna, ni barbaadan Abu Bakri irraa, iqtisaarii, akka gabaabbatu. Abu Bakri diina hogganuu kana keessatti akka gabaabbatu, ala salaati, salaata qofa irratti akka gabaabbatu, zakaa jalaa dhiisee. Akkasitti tuuta takka itti ergan, tuuta takka itti ergan akka salaata irra gabaabbatu, duuna zakaati, zakaa irraa lakkisee. Fa'abaa, ni dide Abu Bakri, hin lakkisu, hin lakkisu jedhee dide. Waan Rabbi karaa godhe maaliif hin deebisa jedhee dide Abu Bakri. Waraddahum, jara san ni deebise, tuuta san, tuuta ergaa sana fiddee deebisan ni deebise. Khaa'ibiina, hongeessee, gaafii isaanii osoo hin deebisiniif deebise. وخشي، ni sodaate Abu Bakri, على المدينة البيات، Madiinaa buluudha sodaate Abu Bakri. Madiinaa san buluu sodaate. Jalli dila wali qabame, jarri hedduumi. Jarri kun yoo Madiinaa san dhufe, warri Madiinaa waa xiqqashu. Madiinaa buluu sodaateetiti. فجعل، ni godhe, على أنقابها، karra Madiinaa, bakka Madiinaa seenaniin karra isii irratti waardiyaa godhe. Aliyyi godhe. Wa Xalhaa, Xalhaadha godhe. Wa Zubeyri, Zubeyri karra san irra godhe. Wa Abdallah ibn Mas'ud, Abdallah ibn Mas'ud karra san irra godhe. Wa amara ahla al-Madinati, warra Madiinaadhaa ni ajaje, billizuumi, akka qabatan masjida, akka qabatan, akka masjida irraa hin baane. Jarri san galaanaa beeka, yoo dhufan biyya tana barbadeessuu ni danda'an. Kanaaf ifii Madiinaa dhiisee bahe Madiinaa. Jara sahaabota Aliyyii fi Xalhaa fi Abdullaahi ibn Mas'ud faa karra Madiinaa irra godhe. Hawaasa immoo masgiida irraa hin bahinaa jeen. Tooftaa lolaati. Xilaanii geessee heddummaate kam godhe? فلما رجع وفد مانع الزكاة، Hogguudha deebi'an tuutni zakaa dhorkitu san, tuutni zakaa dhorkitu san hogguu dachaate, ilaa qawmii ummata isaaniitti hogguu dachaate, axma'uuhum ni kajeelchisan ummata isaanii kana, fil madiina madiina kajeelchisan. Madiinaa keessa waan ni takka hin jirtu, dheeynee dhufnee madiinuma sanuu dheeynee haa qabannu, maal abbaa isaanii jaaniiti. Warri nagarree zakaa dhaabaa gaafatu san gizee jechaan lammii isaanii maal kajeelchisan? Madiina kajeelchisan. Madiinaa keessa liqillati man fiihaa, xiqqeenya waan achi keessa jiruutii jecha, xiqqeenya waan achi keessa jiruutii jecha Madiinaa kajeelchisan, nama xiqqoo keessa jira jaanii. Fa'agaaruu aleehaa, akkasitti Madiinaa girgireessan dhufanii. Jedhe kun information kanneen akkasin Madiinaa girgireessan. Fa'arsala ni erge man bil alqaabi anqaabi, namni warri nagarre karra Madiinaa irra jiru san ni ergan, ila Abu Bakri, Abu Bakritti nama ergan, nu dhaqqabii jaaniin. Abu Bakri waraana keetiin nu jirmadhu, jarri dhufee nu girgireesseeti. Madiinaa kaa waraanni ho'i jira, hawaasumaa fi Aliyyii faa dhiisee kuteemi. Amma gaa achii Abubakritti warri karra Madiinaa jiru san Abubakritti nama erganii nu jirmadhu jaaniin, waraana fidii kootu. Fakharaja bil muslimiin, akkasii Abubakri Islaamaan bee ala nawaadixi gaala yaabbatanii, gaala yaabbatanii gaala irratti oriyaa dhufan. Al-ibilu allati yusqa alayha, gaala nagarree bishaan waraabdu. Gaala nagarree bishaan waraabdu. Gaara gaaluma kana yaabbatanii jarjaraan fiigaa dhufan. Faharibal aduu, wagguusan xilaanni Madiinaa irraa dheeyse. Wattaba'ahumul muslimuun, aska islaamni isaan hordofe. Ilaa zii khashbi, bakka khashbi jedhamtutti. Waadii zii khashbiin kun laga tokko, biqurbil madiinaa, laga nagarree madiina dhihaatu. Ilaa hangasitti guysanii ari'an, xilaata kana dhufanii madiinaa irra ari'an. Fakharaja alayhim, akkasitti islaama irratti as ba'e, rid'un lil aduwwi, nagarree fardi tokko ka xilaataa ka adawwiidhaa tokko itti as ba'e. Biqarbiin kunoo qarbataan deema. Qad nafakuuhaa, qarbata nagarree afuufame. Qarbata nagarree afuufameen deema. Wafiihaa, qarbata kana keessa hibaaluun wanniidhaa jira, haadaa jira. Summa dahdahuuhaa, ni bororsan, haada kana ni bororsan, gallakkisan. Dahrajuuhaa, haada kana gallakkisan, alal ardi, dachii irra gallakkisan haada kana. Haadni kuni qarbata kana afuufanii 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 fardarra guuranii akkasii haadatti hidhanii haada kana dachii irra gallakkisan. Haada kana haanni kun dachii irratti gabbororee jira. Dachii irra bororee jira. Qarbatni immoo afuufamee jira. Gartee fanafarat, oguma kana agartee dheeysite, ibilul muslimiina, gaalli islaama baadhattee deemtu san maaluma fardi kanaa jedhanii gaalli san dheeyse jechuudha. Gartee akka godhan ashaangullitti, waan akka ashaangullitti uuman jechuudha. Waan akka ashaangullitti naa uumanii qarbata afuufanii irra guuranii haada qarbata kanarraa lafarra lafa shorreessan, lafa shorroqaa inni kun. Gaalli duraanuu wayii gaala lolaati. Gaala bishaan waraabuumi. Gaala bishaan waraabee eeybuu obaasu. Gaala kanaan deemanii gaalli kun gisee waan kana akkana arke gaalli islaamaa dheeyse jechuudha. Waraja'at bihim, akkasi gaalli kun islaamaan deebi'e. Eessaf? Hara Madiinaa deebi'e. Gartee jarri tooftaa fayyadame. Garri gisee mo'amuu bar beekee akkasitti farda ashaangulliittii godhanii as ergan jechuudha. Waraja'at bihim, akkasitti gaalli kun islaamaan deebi'e, garam ilal gama Madiinaatti deebi'e. Walam yasra hin duune ahadu, namni tokko hin duune, minhum islaamarraa, bifadlillaahi, arjummaa Rabbiitiin namni tokko hin duune yaa. Akkasitti dubbiin san akkasitti fiinxa baatee jedhe. Summa eeganaa kharaja ni ba'e Abu Bakri Abu Bakri leeylan halkanuma ba'e alaa baqiyyati nama hafe fudhatee nama lola kanarraa hafe fudhatee halkanuma san ba'e. Wa bayta al-a'daa'u xilaanni isaa ni bulan. Ni bulan naannuma san bulan. Falam yash'uruu hin beeyne adawwiin hin beeyne. Illaa wal muslimuuna alaa ru'uusihim. Kuno islaamuma mataa isaaniirra dhaabbatu malee san dura waa takka hin beeyneya. Gartee? Kuno islaamni matuma gubbaa dhaabbatu jira. Walam taxlucu shamsu aduu waan baane illaa waqad wallaw adbaarahum adbaa wallaw adbaara yoo duuyda galanii dheeysan malee waan taaneya. Bariisaan itti ganamfatee Abu Bakri wayita aduun baatu tana dhukkee dhuganii. Walam taxlucu shamsu aduu waan baane illaa waqad dhugatti wallaw yoo dheeysan malee adbaara duuja isaanii irratti garagalanii yoo dheeysan malee hin taane yaa. Fattaba'ahum jala deeme Abu Bakri Abu Bakri jala kute hattaa wasala hanga gahutti Zaaqassaa bakka jedhan san ganda isaa ganda uummata kanaati. Hanga achitti hanga achiin gahuu jala deeme jechuudha. Fataraka bihaa akkasitti Zaaqassaa tanitti lakkise Abu Bakri Nu'maan ibn Muqarrin achi lakkisee biraa deeme. Egaa ammas dhiisteen deemtu bar namatti godhee Nu'maan ibn Muqarrin achi lakkisee biraa deeme. Waraja'a ifiif ni deebi'e Abu Bakri ila al-Madiina gama Madiinaa deebi'ee yaa. Wahiina zaaka yeroo san qadima Usaamaa yeroo san dhufe waraanaan Ibnu Zeydin min ghazwatii inni duula isaatirraa yeroo san dhufe bobbaa bara Abubakris bobbaa birooti Usaamaanis bobbaa biroo kute. Akkasitti Abubakris Usaamaan hogguu san hogguu Abubakri Nu'maan ibn Muqarrin achi dhiisee gama Madiinaa deebi'e Usaamaanis duula isaatirraa deebi'e. Fastakhlafahu akkasitti bakka buuse Usaamaa kana Abubakri bakka buuse alal Madiinaa Madiinaa irratti bakka buuse. Hangasuu kantiibaa ta'e Madiinaa irratti an lolaafin deemaa jeen. Wataraka ma'ahu wajji lakkise Usaamaa wajjin jundoo waraana isaa achuma wajji lakkiseef. Liyastariixuu akka xiqqoo aarabaafataniif. Usaamaallee ganda taa'ee Madiinaa aarabaafatu waraanni Usaamaalleen akka wajji aarabaafatuuf asin lakkise. Wakaraja akkasitti inni bee Abubakrii huwa inni qaasidan haalan hamilaa ta'een. Zaa khashbaa wa zaa qassaa, zaa khashbaa fi zaa qassaa san naannoo san hamilaa haala ta'eeni kute jechuudha ammoo. Inni lolli isaa eessa? Biqinni cabsuu kun zaa khashbaa sanii fi zaa qassaa sanii jechuudha. Akkasi achi kute jechuudha inni. Hojiin isaa ganda san. Ganda san kaa gosti lamaa achi jirti. Absii fi zawbaan ganda san jiranii Absii fi zawbaan. Tanaafi ganda san hin agarre amantii haaraa fudhatan gandi san. Amantii tana harkaa darbuudhaaf achi kutee jechuudha. Summa eeganaa saara ni deemee hattaa nazala hagguudha qubate ala ahli rabzaa warra rabzaa irra hogguu qubate rabzaa jedhanii jira. Kuni shanyiidha. Faqaatala achirraa lolu seene. Min hunaaka achirraa lolu seene min almurtaddiina warra amantiirraa deebi'e achirraa lolu seene. Wahazamahum cabse cabse jara san. Summa ghalibe eeganaa ni injifate alaa bilaadi zabyaani warra zabyaan san injifate jechuudha. Lammii warra zabyaan san injifate. Waja'alahaa godhe duuba ganda zabiyaan san ni godhe himaa seera godhe seera dachii warra zabiyaan san ni seere eenyuu seere liddawaabil muslimiina beeyladaan islaamaa akka dheedduuf seereyaa ni seere eenyuuf seere dachii warra zabiyaan san qabatee gizee qabatee beeyladaan islaamaa akka jettee dheedduu fi bakka seereyaa seera godhe jechuudha. Dachii seeramtu hin jiru. Dachii qottoon mukarraa muruun dhorkaa. Waa takka irraa muruun dhorkaa. Eenyu seeree dheete? Beeyladaa qofaan dheete jechuudha. Beeyladaa Islaamaatiif dachii san seeree jechuudha. Summa eeganaa raja'a ila Madiina, Madiina deebi'ee, hattaa istaraaha, hanga hafuura baafatutti, jeeshu Usaamaa, waraanni Usaamaa hafuura baafatutti ittichi deebi'ee wasaaba akkasitti deebi'ee min hawaali Madiina, warri naannoo Madiinaa jirus akkasitti deebi'aniya. Kharaja ilaa Ziiqissaa, akkasitti Abubakar san booda ammas gama Ziiqissaa dhaabbe. Ziiqissaadhaa san bahee fa'askara bihaa, achi battala godhate. Battala waajjira nagarre waajjira godhate, bakka san waajjira waraanaa godhatee, waqa'ada, ni hidhe, 11 liwaa'an, baandiraa 11 hidheeya, baandiraa 11, li'ahadi ashari qaa'idan, hogganaa 11 fi baandiraa 11 hidheeya. Hogganaa meeqaaf? Hogganaa 11f baandiraa 11 hidhe jechuudha. Akkasitti hogganaa kudha takkeen kana erga gaamma erga. Eessatti erga? Kunoo biyya kudha takkeen kanatti erga. Biyya meeqatti erga? Biyya kudha takkatti erga jechuudha. Tasiirul juyuushu ila ahli ridda. Waraanni Abubakrii kun ni deema. Tasiiru, deemsisuu, juyuushi, waraana deemsisuu, ila ahli ridda, gama warra amantii irraa duuba deebi'ee waraana deemsisuu, waraana gama san oofu. Taaxaq, gaafa taaxaq nama oofanne beektaa? Taaxaq dargiin ganda keessaa si guuree ሁሉም ነገር ወደ ጦር ግንባር ወዴት ነው? ወደ ታጠቅ። ታጠቅ ጃኒ jira። ታጠቅ፣ ታጠቅ ሌላ bakka itti salaxantee tokko kiyyee beektee Taaddasee jaannaan, Taaddasee tokko beektee annin qaraa darasaadha. Inni immoo anuma jalaan oola inni. Inni na jalaan ooluuf gizee kakatu wallaahi injee kakata. Anis akkasumaaf irraa godhaaf. Gizee wallaahi injee kakataa, gizee waan isa ajaa'ibsu arke, bismillah, a'uuzu billah kana jaabeetee Taaddasee anaa tamaarii na fuudhanii na geessan jee warra keenyarra. Anaa tamaarii askuulitti deemu beeraawii na fuudhanii na geessan jee. Taaxaq sanitti jee, taaxaq sanitti haa xiqqoo nagaree hin qaraane, kana kutaa 12 hin qaraane, kanuma keessaan haasofna jee beekte, kanuma keessaan dubbanna jee. Nuti yoo akkanatti dabbanne nu dhiisanii miti, kanuma keessaa tokko laal guunnee guunnee jee ol ka'ii dubbadhu jenneen jee, ol ka'ee ተቀመጥ ተቀመጥ ሙጃጅ እስቲ የምንበላው ቅንጬ ነው፣ ሽሮ ነው፣ ስኳር የለንም፣ ውሃ የለንም፣ ኮሸሮ ገራን ጎጎሴ ኮሸሮ፣ ተቀመጥ ተቀመጥ itti kaanii sabni sanii gatteessan jee beekte. Amma gaafii galaa kana gaafachuun beeku jee beekte. Inni nuti warra qaree kutaa 12 galaane kanuma keessa guunnee ol kaafne jee gamaree tana. Beekte, akkasii bar humnaan dhaqan ni beekta, humnaan si geessa, dargaggeessa kana, tamaarii kana cufa qaban tokko qabanii geessan beektee. Una boolis mareet kana nama beektee qaama godoloodhaan ni deebisanii bar, qaama godoloo kan ni deebisan. Tokko qaataa quba silaa qaataan dhawan kan quba kana akkana godhee bar, እንደዚህ ነው ተፈጥሮ ነው። አዎ ተፈጥሮ ነው። እሺ መርማሪ bira geessan። ድሮ እንዴት ነበረ jetteen beektee መርማሪ፣ ድሮ እንደዚህ ነበረ፣ አሁን እንደዚህ ሆነ። Waraana gaabar loon illeen gisee marratu jaan, gaafa san loon illeen gisee marratu ሁሉም ነገር ወደ ጦር ግንባር jechuu jiraa jaanii bar. Baga gaafa san hin dhalatin, baga gaafa san hin dhalatin, silaa duutee wal koshoroo nyaattee lolti. Koshoroo feerroo jaaniiti saahiba kiyya dur Jabuutii irraa nu fuudhanii wani nu geessan jee, waraana Iraaq taanee lolle jee. Feerroo Oromoo tana guuranii kottu as teessee kuurii dalagachuurraa waraana biyya Iraaq ta'e jaanii jee. Feerroon fa'a ana faadha jee. Ani hin dhayne beektee gaafa san Jabuutii warra dura dhaqe. Feerroo saahiba kiyya, feerroo eessa dheeytee lolte naannu wanni dhageessii lole jee, Iraaqii fi Iraan dhawee jee bara. Sheekha wayin dilaa wanaan jee, shiyaan dhee. Shi'aan jee ani wayin beekaa jee. Ani jee maallaqa bareedaan naa kafalama yaahuur nyaachaatii lole jee. Yaahuur beektaa? Loon kafolu na garisi loon kafolu. Albaqaratu daaxikaa ka jedhu san. Isittuun takka hin qabu isittuu yaahuur ja'anii ijoollee tujjaaraa malee ijoollee miskiinaa nyaattu. Saniin nyaachaa lola jee bar. Saniin nyaachaa lola. Yaahur itittuu. Itittuu ijoolleen tujjaaraa nyaattu biyya teenyatti. San nyaachaatiin lola jee bar. Katti ilaa Iiraan kana itti ilaaladhee ilaal Araba kana godha jeedhaan jee. Feerroo gaaruma keessa gabbadhee gabbadhee jee bar. Maallanni dooraaraa naa kafalama jee. Biyya teenya koshoroo nyaattee lolta yeroo sana. Feerroo yaaniin saahiba kiyyaa bara akkas jennaa ni beekta. Warra Iiraan dheessanii bara Iraaqii hojjetee ni bitanii jabuuti matarraa si bitanii si geessan. Maallaqa. Akkasitti gaamma tasyiiru deemsisuu waraana ila ahli riddaa gama warra amantii irraa deebi'eessan warra sanii waraana deemsisuu. Waraanni kun meeqa amma? Waraana 14 jechuun birgeedii meeqa? 11. Ka duraa Seeyfullaahi Khaalid bin Walid. Seeyfullaahi goraadee Rabbiin qare. Khaalid bin Walid wajjahahu ni erge isa. Isa ni erge Abu Bakr. Eessatti erge? Ilaa Xulayhata ibnu Khuwaylidil Asadii. Xulayhaa ka annabiif hin jeesan. Ka eega islaamawee kafree annabiif hin jeesan isatti erge. Damiinaa bar ganda guutuu biyya guutuu jala deema. Dhaqi isa dhukkeerraa kaasii gama islaamummaa deebisi jee Khaalid achitti erge. فإذا فزع منه فرغ منه hogguu isarraa baate Xuleyhaa kana dhukkeerraa kaaftee gurraa baate yookiin islaameessitee kaa yookiinis didee dhukkeerraa kaaftee gurraa baate qasada akka hamilu Maalik ibnu Nuweyraa bilbaxhaa bilbaxaahi Maalik ibna Fuheyraa Nuweyraa inninis Maalik kun kan hin agarree amantiirraa damiinaati amantiirraa bakka deebi'e amantiirraa deebi'eeti lammii guutuu duraanuu kiristaanummarra jiranii beektee isaa kun kiristaanota isaan kiristaanummaa sanitti deebi'an. Kiristaanota masiihota uummanni kun ganda san dhaqi jee nogguu wanni irraa fixxe eenyu jaaniin kaan kaan gizee irraa fixxe kan nabii finjoo san maalik hogguu irraa fixxe kana dhaqi jeen. Kan lammadaa waraanni lammadaa waraana Ikrimaa erge Ikrimaa ibn Abi Jahli wawajjahahu isani erge ilaa Musaylamatu Kazzaab Yamaamaa kanan 40,000 jala deeme san nam 40,000 nuti Nabi Muhammad akka haqa ta'e ni beekna Musaylamaan keenya akka nabiyyummaan isaa kijiba taate ni beeknaa jedhan garuu dhugaa Muhammad irra kijiba gurbaa kayyaara nu wayyaa jedhan. Hamaa koo mataa koon jaani. Achi Abu Ikrimaa achitti erge. Akkasitti du'e bar. Dhaqee ajjeese Ikrimaa waraanee waraanaa ni ajjeesan. Ajjeesan. Shurahbiil ibnu Hasan Shurahbiil ibnu Hasan ni ergee wawajjahahu isa kana ni ergee fi asari Ikrimaa faantuma Ikrimaa jalaan ergeeya yoo waraanni Ikrimaa kun xiqqoo gatantaree ati duubaan dalagi je'ee ergeeya kanaan taxabaabaqii hin jiru waraana tokko erganii ka duubaa taxabaabaaqii godhee ergeeya. Ka afuraffaadhaa Muhaajir ibnu Abi Umayyaa Muhaajir kana ni erge wawajjahahu Muhaajir kana ni erge ilaa junuudi Ansiyyi waraana nagarre Aswadul Ansiidha kan Yamanitti nabiif hin geessan waraana isaa sanitti erge waraana isaa ganda Yaman nabiif hin geessan achitti erge deem dhukkee irraa kaasi jee wa mu'aawanati al-abnaa'i ammallee achumaanuu akka gargaaru ilmaan qawmiin min fursin ummaan hin agarre warra fursirraa kan ta'an sakanu warra qubate Yaman qubate sanis achumaan gargaariya warra Yamani warra fursiirraa warra fursii ka Yaman galuu jira warra fursii isaan sana achi keessa miidhamu jira isaaniifillee achumaan akka tumsu waraanni kun erge lam yamdii summa yamdii eeganaa hogguu achirraa haajaa fixatan Yaman irraa haajaa fixatan akka deemu eessa ilaa Kindaa. Lammii Kindaa jedhamtu gamas akka deemu. Waraana kanaas achitti erge. Ka shanaffaadhaa waraana Huzeyfaa ibn Muhsin al Ghaxfaaniyyi, ka warras gosti isaa Ghaxfaanii kanaas ni erge. Wawajjahahu, isa kana ni erge, ila ahli Dubbaa, warra Dubbaadhatti erge, gosa Dubbaa jedhamtu. Gosti sunis amantii irraa garagalte kanatti erge. Ka jahaffaadhaa Arfajaa ibnu Harsamaa, Arfajaa ibna Harsamaa kana wawajjahahu ni erge ila ahli Mahraa, warra Mahraatti erge, warra amantii irraa deebi'e, waraana kanas achitti erge. Wa amara haadhaa, waraana kana ni ajaje, wa min qablihi, ka isa dura jirullee, waraana isa dura jirullee ni ajaje, an yajtami'a, akka walitti qabaman, kullu waahidi amiiran, cuftii tokko amiira isaanii akka walitti qabaman, talii saahibahu, saahiba isiitti ta'a, saahiba isii akka gargaaru, fi amalii, hujii isii, hujii keessatti akka gargaaru. Cufti amiiraa walitti qabamanii akka nagarree talii gargaaru, saahibahu, saahiba isaa, fi amalii, hujii keessatti akka gargaaru. Amiirri lamaan walitti qabamanii amiirri kunis hujii keessatti akka gargaaru, kunis hujii keessatti akka wal gargaaran gartee kana ajaje. Ka torbaffaadhaa Suweed ibn Muqarrin, Suweed ibn Muqarrin kana ni erge. Wawajjahahu, isa kana ni erge, ilaa Timaamaa, gammoojjii Yaman, Timaamaa bakka jaaniin achitti erge. Alaa ibn Hadramiyyi immoo wawajjahahu, isa kana ni erge, ilaa Bahrein, Bahreinitti erge. Xariifaa ibn Haajiz immoo wawajjahahu, Xariifaa kana ni erge, ilaa Bani Saliimin, Bani ilmaan Saliimitti erge. Waman ma'ahum, warra ilmaan Saliim yoo jiru, min Hawaazin, Hawaazin, lammii Hawaazin isaan kanatti erge. Ka kurnaffaadha Amr ibn Aas erge. Wawajjahahu, Amr ibn Aas kana ni erge, ilaa Qudaa'a, lammii Qudaa'a jedhamtutti erge. Ka 11ffaadha Khaalid ibn Sa'iid ibn Aasi, Khaalid ibn Sa'iid ibn Aas kana wawajjahahu, isa kana ni erge, ilaa mashaarifi Shaam, xarafa Shaamitti ergee. Kuno naannoo olii san Araba kiristaana kan jedhan achitti erge jechuudha. Waraana meeqa erge amma? Waraana 11. Baandiraan meeqa? Baandiraa 11tti erge. Abubakar dalage moo dalage? Ganaa gaa waraanni kun bakkatti dhaqe cufa siima. Ganda waraanni kun dhaqee dhukkee irraa kaasu. Waan waraanni kun dhaqee ganda keessaa a'oo ciree, ganda keessaa diin jallaa ciree cufa ganaa itti deemna jechuudha Rabbi jedhe. Subhaanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an laa ilaaha illallah. Astaghfiruka Allahumma wa natuubu ilayk.